ለሰው ልጅ ርህራሄ የሚባል ነገር አልፈጠረብሽም አይደል? ጎዳና ላይ ያደግኩት ብላ ነግራኛለች። ዳጣ የዋሸች ነው። የሲሳይ ልጅ አይደለችም። እና የማን ልጅ ናት? በገዛ ቤት ሰላምህን አሳጣው አይደል? እንዳትጨነቂ ደግሞ እንዳታለቅሽ። የሁለታችሁም እናት መሆን ነው የምፈልገው። የምር ግን የምርሽ ነው? ናታን እኔን ይወደኛል? ቆይ ምንም በማስመልከት ነው ግብዣው? ስላበሳጨሽ ነው። ኧረ እባክህ እኔ ነገር በውስጥ ያልይዝም እንዴ! ስንቱን ይዤ እችለዋለሁ። ከዚህ በፊት ሰው አናዶሽ ያውቃል ማለት? አዎ እባክህ፣ የሆኑ ሰዎች አሉ መሞት ያለባቸው ሰዎች። እኔን አያካትማ። ናታን ኤቢ አደከመችኝ እኮ። እንዴት? በቃ እኔ ያን ሁሉ ነገር እያደረኩላት እሷ ምስጋና እንኳን የላት። ይኸውልሽ አንድ ነገር ስታደርጊ ከሰው ምላሹ መጠበቅ የለብሽ። ኧረ እባክህ እኔ በነፃ የምሰጠው ፈጣሪ ነኝ እንዴ? ግፋ ቤት ስጦታ ይቅር የሆነ ፍቅር ምናምን ግን ያስፈልጋል። አዎ፣ ግን ኤቢ ሰዎች ባደረጉላት ልክ አትለካም። በቃ እሷ በራሷ መንገድ ብቻ ነው የምትጓዘው። ግን ናታን ኤቢ ሰው ትወዳለች? እኔን እወድሃለሁ ትለኛለች፣ ግን አትወደኝም። እንደማትወድ በምን አወቅ? እንዴት ነው? በተለይ ደግሞ አንቺ ከመጣሽ በኋላ ነው እንደዚህ መሆን የጀመረችው። ከምር ናታን ብትረጋት ይሻላል። ከምር ወዳም ሊሆን ይችላል። ኤቢ ቆንጆ ናት። ከአንቺ ባትበልጥም ግን ቆንጆ ነች። እባክህ አትፎክር። ከኔ በላይ ቆንጆ ናት። እኔ ስጀምር ቆንጆ አይደለም። ከምሬ ነው። ኤቢ ብዙ ወንድ የሚፈልጋት አይነት ሴት ነች። የሰውነት ቅርጿ ያምራል። የሀብታም ልጅ ነች። በዛ ላይ ፈጣን ነች። እንዴ እኔም እኮ ሀብታም ልጅ ነኝ። እንዴ ለምን ቀጥል። አንደኛ በጣም ቁጡ ናት። ሁለተኛ አንድ ነገር ከያዘች በጭራሽ አትለቅም። ትዳር ውስጥ ደግሞ መርሳት አለብሽ። ማታ ተጣልተሽ ጠዋት ማትረሺ ከሆነ ትዳሩ ይበጠበጣል። ኤቢ ታዲያ እንደዚህ አይነት ሰው ነች አይደለችም። በጣም ተጠራጣሪ ነች፣ እልህኛ ነች። በዛ ላይ ራሷን ነው የምትወደው። በቃ እንደዚህ አይነት ሰው ደግሞ ማግባት የለብሽ። እንዴ ሳያገቡ መኖር አይቻልም? ይቻላል፣ ግን የሆነ ጊዜ ማግባት ትፈልጊያለሽ። ያኔ ግን አታገኝም። አንተ ግን ትወደኛለህ? ምን ማለት ነው? ቆይ ለሰላም ምን እያልካት ነበር? ምን አልኳት? አይ ከእኔማ ፍቅር ይዟል። ኧረ ተይ እንደዚህ አይባልም። አይ ግድ የለም እመን ይዟል። ጭምድድ አድርጓል። አይን ራሱ ያስታውቃል። ፈጣጣ የሚባለው አይገልጽሽ። በቃ ከወደድክ ወደድክ ነው። ምንድን ነው ከጠላም ደግሞ ጠላ ነው። ያምን መሽኮርመም ነው። ሰላም ምን ብላሽ? ሰላም የነገረች ነገር እውነት ቢሆን ምን ታደርጊያለሽ? ናታን እነዋ እንመጣለን ብያቸው እዛ ፀሐይ ላይ ቁጭ ብለው እየጠበቁ ነው። ልጆቹ የሉም እንዴ? አሁን ነው የወጡት ጋሼ። አቢጌል ግን ጠዋት እንደወጣች አልተመለሰችም። እሺ ጥሩ። እርግዝናውስ እንዴት ነው? አሁን ምን ያህል ጊዜ ቀረሽ? ጥሩ ነው ጋሼ። አሁን እንኳን ትንሽ ጊዜ ነው የቀረኝ። መልካም ስራ አታብሽ፣ ልጆቹም ያግዙሻል። እሺ ጋሼ። ሰራተኛ ብናመጣ ደግሞ በጣም ጥሩ ነበር። Ashama harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi daawwattoota Madaam Makkii, akkam jirtu? Nagaan isiniif haa ta'u bakka jirtanitti isiniin jedha. Har'as Daaxaa fidee dhufee, Daaxaa fi Naataanii akka malee wal jaalachuuf jedhaaranii Abigeel arginaan kaaboo ishiiti gaa. Rabbi nagaa siif haa kennu yaa Abigeel kiyya, obsa siif haa kennu gaa, waan jenne waan biraa. Egaa akkuma beekamu Salaamii fi obbo Darajeenis iccitii isaan jidduu jiru mari'achuu jiranii. Mariirra jiranii gaaf duratti maal akka ta'u hin beekne, iccitii mucaa ishee kan isheen barbaachaa turte erga isiin deessee kaatee booda kan itti himuu kan hin beekne, tasgabbaa'ii, Waaqni nagaan si haa hiiku jechuun jira obbo Darajeenis Salaamiin yookiin immoo hojjetu mana isaatiin jechuudha. Kan biraa immoo Abigeelii akkuma shakkiinis yeroo kamiyyuu ganamaas galgalas guyyaas isheen numa shakkiti. Salaamiin shakkiti, Darajeen shakkiti, Naataanin shakkiti, Daaxaan silaa xalaata ishiiti. Yaa Rabbi, rahmata isii haa godhu kaa Abigeelii. Akkas isiniin jedha kabajamtoota kiyyaa, obbo Darajjee fi Salaamii yookiin immoo hojjettuun mana obbo Darajjee iccitii osoo haasaa jiran abbaan ta'e wayii dhagahee jira iccitii isaanii jecha. Namni dhagahe garuu hin beekamne. Kutaa itti aanu keessatti eenyu akka dhagahe kan dhufu ta'a jechaadha. Naataaniif Daaxaan ammoo waliin fu'aafish jechuu jiranii iddoo kaaffee deemanii jechaadha. Affeerraa walii godhanii jiranii. Achiin Naataan ija keessa ilaalee jaalala ibsaa fi nyaatas afaan kaa'utti jira. Yeroo san silaa Abigeel argite maal ta'a? Maal ta'a waan jedhu tilmaamuun illee nama hin dhibu. Gaa kana fakkaataa oolmaan warra Salaam kan guyyaa har'aa jechaadha. Iccitiin obbo Darajjee fi Salaam ammoo namni ta'e wayii dhageeffatee jira. Eenyu akka ta'e, Maartaa ta'e, Abigeel ta'e, waan addaan baafamee hin jiru hanga ammaatti. Yoo iccitiin kun yoo Abigeel dhageette, yoo Maartatti himte maaltu ta'a? Yookiin immoo Daaxaayyuu ta'uu danda'a isheen dhageette suni, wanti hanga ammaatti beekame hin jiru. Iccitiin isaanii haala kanaan namni ta'e wayii hulaarra dhaabbatee dhageeffataa ture. Yeroo hulaan banamutti kutaa itti aanuuf dabree jechaadha. Gaa kana fakkaata oolmaan.